waatolaadhaani. Waaqayyo isaa fayyaatti nagaatti nu eegee yeroo kanaan isa nu ga'ee Waaqayyoof daddabalee galanni haa ta'u. Sagaleen koo hin dhaga'amamini? Nagam. Hin dhaga'ama? Yes. Egaa torbee dubbii Waaqayyoo walii wajjin dhaga'aa turre. Xiqqoo amma na biraa rakkoo neetwoorkiitu jira. Kanaa jedhee dafee galuu dadhabee rakkachaa ture. Garuu in kukkutatee hin beeku ammas. Yoo rakkinni sagalee dhaga'amuu jiraate daftanii yaada keessan naan ga'uun gaariidha jedhee yaada calluma jennee dubbachuutu hin ta'ini. Harka keessaniin illee na agarsiisuu dandeessu. Egaa akkuma torbee darbee dubbanne lallabaa fi barsiisa dubbii Waaqayyoo cimsuu mata duree jedhu macaafa Milkiyaas raajichaa boqonnaa 2 lakkoofsa 1-9 isa lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4 lakkoofsa 5 irratti hundoofne waa'ee lallabaaf barsiisa dubbii Waaqayyoo cimsuu dubbachaa turre. Torbee qabxii arfan tokko dubbanne inni jalqabaa itti gaafatama keenya beekuu barbaachisaa mana Waaqayyoo keessatti maaltu nu harka jira isa jedhu. Inni lammaffaan immoo tajaajilli keenya ulfina Waaqayyootiif akka ta'e beekuudha. Waan Waaqayyootiin ulfina argatu dhiyeessuu qabnaa. Inni sadaffaanii jireenya waamicha keenya ibsu immoo qabaachuudha. Jireenya dhuunfaa nuyi fuula Waaqayyoottis fuula namootaattis qabnu isaadha. Egaa inni arfaffaan xiqqoo dubbannee dhaabnee irratti deebinu lallabaaf barsiisa dubbii Waaqayyoo kennuun itti gaafatama Waaqayyoo biraa nutti kenname akka ta'eeti dubbanne. Lallabuuf barsiisuun Waaqayyoo biraa nutti kennamuusaa macaafa qulqulluu keessaa waa ilaalaa turre. Inni jalqabaa Milkiyaas boqonnaa 2 lakkoofsa 7 irratti lubni beekumsa isa dhugaa in eegaa inni ergamaa Waaqayyoo gooftaa maccaa waan ta'eef namni afaan isaa keessaa barumsa hin barbaade jedhe Waaqayyotu. Namoonni namoota dubbii Waaqayyoo lallabuun dubbii Waaqayyoo barsiisuun itti kenname irraati dubbii Waaqayyoo dheebotu. Waan nu harkaan jirre nu harkaan barbaadani amantoonni. Wanti amantoonni nu harkaa barbaadanii waan nu harka jiru barbaadu. Agartanii anamma naggaadee miti tamasgeeniin shaqaxa nuu dhiyeessadhanii nan eeggatan. Ani magaazina xaafiin qabu tamasgeenii biraa magaazina xaafii eeggannaa jedhanii hin dhufan gara waldaa. Anarraa kan isaan eeggatanii lallabaa fi barsiisa dubbii Waaqayyooti. Namoonni lubarraa isa kana hin eeggatu jedha. Egaa torbee dubbadheeraa kakuu haaraa keessatti namni Kiristoositti amane hundinuu ayyaana ittiin mana Waaqayyoo tajaajiluu qaba. Achi keessaa immoo barsiisuun, lallabuun, faarfachuun, kadhachuun kennaa adda addaatu jira. Egaa amantoonni waan Waaqayyoo nu harkaa qabu kanaadha kan isaan barbaadanii jenne. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waggaa 3 walakkaa biyya lafaarra ture. Manneen sagadaa keessatti wangeela mootummaa Waaqayyoo hin lallabas hin barsiisas ture. Hin barsiise duwwaa miti hin lallabas ture. Hin lallabas ture duwwaa miti hin barsiisas ture gooftaa Yesuus. Bartoota isaatti illee akka isaan wangeela mootummaa Waaqayyoo kana lallaban Yesuus Kiristoos hojii guddaa kan inni bartoota isaatti kenne barsiisuudhaan lallabuudhaan akka isaanii mootummaa Waaqayyoo kana nama biraan ga'an dubbate. Egaa har'aa kanuma waa dubbadheetanii isa qabxii itti aanutti darbaa. Kennaan hafuura qulqulluu kan inni kenne kennaa tajaajilaa keessaa kan inni kenne Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 11 yoo dubbifne. Efesoon boqonnaa 4 lakkoofsa 11 yoo dubbifne isaan kaan barsiisota, isaan kaan lallaboota, isaan kaan eegdota,
isaan kaan raajota godhee jedha. Maal kennee? Hafuurri qulqulluu kennaa inni kennee kennaa barsiisuus, kennaa lallabuus hafuura qulqulluutu kenne. Hafuura qulqulluutu kenne. Kanaafi hafuurri qulqulluu tajaajila kanaa barbaachisummaa isaa mirkaneessuuf namoota lallaban, namoota barsiisanii kennaa kana kennee jechuudha. Ximootiyoos isa lammaffaa boqonnaa 1:11. Ximootiyoos isa lammaffaa boqonnaa 1:11. Phaawulos maal jedha Ximootiyoosiidhaanii? Ani wangeela kanaa fi lallabaaf ergamaa ta'eenii barsiisaa ta'ee jiraa jedha. Ani wangeela kanaafi jedha. Waa'ee kanaa cimsee dubbata. Waa'ee wangeelaaf jecha barsiisaa, lallabaa, ergamaa ta'e akka jiru. Ergamaa ta'ee, lallabaa ta'ee, barsiisaa ta'e akka jiru. Ani isa kanattiin ergamee jedha Phaawulos. Ilaa hojiin koo isa kanaadha jedha. Waa'ee kanaa dubbata. Waan xiqqoo isin toosisu waa tokko tokko dubbachuun barbaada. Waan Phaawulosii ergama isaa keessatti cimsee dubbatu. Roomaa boqonnaa 1:9. Roomaa boqonnaa 1:9. Waan achirra jiru yoo isinii danda'ame baafattanii dubbisuu dandeessu. Roomaa boqonnaa 1:9. Waan isiniitti baay'ee tolu tokko jira. Ani wangeela ilma isaatii lallabuudhaan garaa koo guutuudhaan Waaqayyoof nan hojjedha. Waan inni dubbatu achirraa dubbistu, ani wangeela ilma isaatii lallabuudhaan garaa koo guutuudhaan Waaqayyoof nan hojjedha. Inni an hojjedhuuf kunis yeroo hundumaa kadhata koo keessatti akkan isin yaadadhu hin beeka. Garaa koo guutuu maal gochuudhaanii wangeela ilma isaatiif hojjedha jedha. Lallabuudhaaniin hojjedhaanii jedhaan. Wangeela ilma isaatii kana lallabuudhaaniin garaa koo guutuudhaan hojjedhaadha. Amma Kiristoos hin lallabamne taanaani ani Waaqayyoo fi garaa koo guutuudhaaniin hojjedha jechuu hin dandeenyu. Nuyi warri lallabuu barsiisuun nutti kennan. Ani al tokko tokko namoota lallabanii barsiisanitti maalan haasa'a agartanii? Namni uumamaan seeratu keessa isaa jira. Uumamaan seera jira. Waaqayyoo yeroo Addaamiin iddoo jannataa kaa'ee seera inni ittiin jannata keessa jiraatu kenneef. Kana har'a namni hin amanne iyyuu qabala. Hin amanne yoo ati nama baqata miti ture. Hin amanne yoo ejji akka waan namni isa argeetti nama saalfate. Kun wangeela dhaga'e utuu hin ta'in seeraan jireenya isaa keessa jira. Wangeelli garuu gaafa nuyi lallabnuuf, gaafa nuyi barsiifnuti garaa namatti dhufala. Nuyi wangeela hin dubbannu taanaan namni uumamaan wangeela hin qabu seera malee. Seerri immoo gaariidha garuu Waaqayyootti immoo nama naraarsu, Waaqayyoo irraa nama ari'ata. Kanaaf wangeela namatti gaafa dubbannu namni edaa Waaqayyoo araara qabeessaadha. Ajandaa Kiristoos dhufeef inni guddaan araara namaaf Waaqayyoo gidduutti buusuudha mitire. Kanaaf iyyuu maal jedhaa Phaawulos warra Qorontositti gaafa barreessu nuyi afaan Kiristoos taanee Waaqayyootti araaramaa jennee isin kadhannedha. Nutu afaan Kiristoosiidha. Waaqayyootti araaramaa jennee isin kadhannaa jedha. Lallabuu barsiisuun itti gaafatama Kiristoos Iyyasuus biraan nutti kennamedha. Sana sirriitti jala murree beekuutu nurra jiraata. Efesoon boqonnaa 6:19 yoo dubbistanii Phaawulos maal jedhaa? Ani immoo dhoksaa wangeelaa jajjabinaan beeksisuudhaa fi yommuun afaan saaqadhu dubbiin akka anaaf kennamuuf naaf kadhadhaadha. Waa'ee biddeenii, waa'ee bishaanii naa kadhadhaan jedhu. Waa'ee sanatti kenname sanaa akkan dubbadhuu fi isa naaf kadhadhaa jedhaan.
Hojii ergamoota boqonnaa 18 lakkoofsa 24 hanga 28 keessa nama baay'ee jaalladhu tokko ni isinii kaasa. Hojii ergamoota boqonnaa 18 lakkoofsa 24 hanga 28. Achirra yee'utu jira Aphiloos nama jedhamudha. Waa'ee Aphiloosii waa lamaan tokkoon isinitti hima. Aphiloos hafuura gubaadhaanii waa'ee Yesuusiin qajeeltootti in lallaba ture jedha. Asirra maaltu jira waa'een Aphiloos? Tokko hafuura gubaa qaba. Anarraa ba'uu miti namichi kun. Anarraa ba'uu taraan lallaba kooti haa raawwatu, taraan barsiisa kooti haa raawwatu miti. Maal godhe malee Aphiloosii hafuura gubaa qaba. Hafuura gubaa jechuun dammaqinsa sirrii nama qabu jechuudha. Dammaqinsa sirrii nama qabu. Dammaqinsa maalii? Dammaqinsa hafuura qulqulluu nama qabu. Hafuura gubaa jechuun maal jechuudha? Nama dhimmu jechuudha. Kiristoosiin lallabuudhaaf nama dhimmu. Kiristoosiin lallabuudhaaf nama dhimmu jechuudha. Hafuura gubaa qabaa nama dhimmuudha. Waa'ee Aphiloos hafuura gubaa inni jedhu kun maa inni? Nama qophaa'ummaa sirrii immoo qabudha. Nama qophaa'ummaa sirrii immoo qabudha. Nama wayitti sababeeffannee jechuudha. Nama wayitti sababeeffatee lallabuurraa barsiisuurraa dugda duuban deebine. Nama hafuura gubaa qabudha. Inni kan biraa Aphiloos wanti isinitti tolu maali? Qajeeltootti Yesuus Kiristoosiin in lallabaa in barsiisa ture. Yesuus kana fokkisiisee hin dubbanne. Fokkisiisee. Agartanii dubbiin keessanii waa'ee Yesuusiin qajeeltootti dubbattu yoo ta'e Yesuus miidhagee gara namaatti dhufa. Gaaf tokko obboleettiin koo tokko maallaan jetti? Naqamteettiin sagantaa hirmaadhaa jetti. Naqamteetti yeroon sagantaa hirmaadhuu naan jetti. Naqamteetti yeroon sagantaa hirmaadhuu namichi tokko maal jedhee lallabaa? Waaqayyo waaqaa gara jabeessa cakkaanyiidha jedhee dubbataa jetti. Cakkaanyiidha gara jabeessa. Maaliif gara jabeessa ta'e beektuu jedheetti? Abrahaamiin kakatee fi waggaa 25 isa eegsise. Mucaanni waggaa 25 booddee argate immoo aarsaa godhinaa dhiyeessi jedhee. Ani waaqa akka garaa namatti jabaatu na agarre jedhee lallabaa jetti. Anku waaqayyo wajjin walitti na naquu dhufee dheetanii saganticha dhiise bahetti. Namichi kun lallabaadha inni waaqayyoon hadheessu kun agartanii. Lallabaadha inni waaqayyoon hadheessu kun dhaabate barsiisaadha. Kun waaqayyo wajjin walitti nama buusuudhaaf lallabaa ta'e malee waaqayyotti nama araarsuun miti dheetanii dhiiseen bahetti. Aphiloos maal godhe ijoollee waaqayyoo? Misirriitti na dhagaa. Yesuus Kiristoosiin qajeeltootti lallabe. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Nama akkasiiti laa. Nama qajeeltootti Kiristoos Yesuusiin lallabe. Nama akkasiiti. Isa duwwaa utuu hin ta'e waa'een Aphiloos wanti sadaffaan maali? Ayyaanas argateen warra amananii turaniif baay'ee gargaarsa ta'edha. Maal godhe ayyaana waaqayyo akka inni lallabuuf akka inni barsiisu kenne kanaanii warra amananii turaniif gargaarsa baay'ee ta'e jedha. Ittiin hojjeteef jara kanaaf amantoota kanaaf ittiin hojjete laa. Ayyaana argate kanaan ittiin hojjete. Dhageessu ijoollee waaqayyo. Ayyaanni gara keenya dhufe kunii nuun mootota nu gochuutu hin ta'in hojjetoota Kiristoos nu taasisuudhaaf dhufe. Eenyuun miilla dhiqsiifachuudhaaf carraa nuuf hin kennu ayyaanni kun. Miilla nama kamiyyuu dhiquudhaaf immoo carraatti itti nu waame kana.
Gaaf tokko namatu luba ta'e jennaani baga luba taatee jedhanii harka fuudhu. Jennaaniin immoo baga luba taate baga gammadde jechuu dhiiseenii Waaqayyoo ayyaana isaatiin guddaa ishee haa gargaaruun jedhe. Namichi luba ta'uu isaatti baay'ee gammadeera. Kajeelaa ture fakkaata. Si haa gargaaru Waaqayyo ayyaana isaa siif haa baay'isuun jedhe. Maala tokko warra kaanii baga gammadinaan jechuu diddee luba ta'uu jechuun fooxaa bitachuudha. Qodaatti bishaan miillaa naqatanii fudhachuudha. Miilla dhiqanii fooxaa sanaan immoo miilla qoorsuudha. Yesuus Kiristoosii miilla bartootaa dhiqee fooxaa sanaan qoorsee namni akka kootti hojjetu ayyaantuudha jedhee dubbatee hin dubbifne ati isaan jedhe. Carraa miilla dhiquu dhiqsiifachuutu hin ta'in dhiquu carraa miilla namaa qoorsuutu si ga'e waan ta'eef kun ayyaana gaafataa dhiqsiifachuutu ta'e rakkoo hin qabuun jedhe. Appiloos maal godhe beektu ayyaana kanaan nama warra kaanii fi gargaarsa guddaa ta'e tajaajila guddaa laate isaaniif. Haa ta'u mee waa 7-8 waanii Phaawulos Ximootiyoosiin kaksiisuu walii wajjin ilaalla. Hin sodaatinaa malee. Waa'ee dubbii Waaqayyoo lallabuu in kaksiise Phaawulos Ximootiyoosiin. Kana mee macaafa qulqulluu keessan irraa banadha. Isa lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4:1. Isa lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4:1. Isa lammaffaa Ximootiyoos boqonnaa 4:1. Kutaa kana kanaan dura attamitti akkasiin dubbistan hin beeku garuu kutaa kana irratti waan Phaawulos Ximootiyoosiin hin jajjabeessatu hin ta'in hin kaksiisa. Maal jedha agartuu? Waaqayyo duratti kutaa sana argattaniittu isa lammaffaa Ximootiyoos 4:1. Achirraa kaafnee dubbifna. Ilaa akka jedha Phaawulos Ximootiyoosiin Waaqayyo duratti Kiristoos Yesuus isa warra jiraniif warra du'anitti faraduuf jiru duratti maqaa isa deebi'ee mul'atee mootummaa isaas argisiisu sanaan cimseensi gorsa. Sirriitti dubbisaa jirtu waan kana. Ilaa waan inni jedhu Waaqayyo duratti Kiristoos Yesuus isa warra jiraniif warra du'anitti faraduuf jiru duratti maqaa isa deebi'ee mul'atee mootummaa isaa agarsiisu sanaan cimseensi gorsaadha. Erga akka jedhee booddee maal jedha? Caaffata qulqullaa'aa namootaaf dubbisi. Akka gootu jedhe gararraatti maqaa Waaqaatti waame maqaa Kiristoos itti waame Ximootiyoos akka gootu caaffata qulqullaa'aa namootaaf dubbisi hojii keeti kun. Itti fufee immoo maal jedha? Dubbicha immoo lallabi. Ilaa Waaqayyo duratti Kiristoos Yesuus duratti kana sitti kennaa jedhama. Caaffata qulqullaa'aa namootaaf dubbisi. Dubbicha lallabi. Kuni yeroodha. Kun yeroo miti utuun jedhin qophaa'ee argame. Sababiin uummatiin jechuudha laabu. Anoo natti reefuma natti himtanii isa kana jedhu namoonni nama akka waan dhagaa kan biraa boollaa soqanii baasan. Ati qophaa'ii yerootti yeroo malee qophaa'ee argame kanas irraa eegamaa. Kan biraa nama balleessaa isaa hubachiisi. Namutu balleessee jiru irra dibiniiti balleessaa isaa hubachiisi. Inni kan biraa ifadhu. Ifadhu. Obsa hundumaan gorsi. Barsiisi. Barsiisuuttis of kenni. Obsa hundumaan gorsi, barsiisi, barsiisuuttis of kenni. Namoonni hundinuu itti guddachaa adeemuu akka arganitti kennaa kanaan hojjedhu. Barsiisa keessa eeggadhu. Waan inni gorsu waa 7 asirra.
waa torbatti dubbata. Ifachuu akka qabu, balleessaa hubachiisuu akka qabu, barsiisuu akka qabu, qophaa'uu akka qabu kana cimsee dubbata. Keessumatti kan Phaawulosii itti guddachaa adeemuu akka arganitti kennaa kanaan hojjedhu jedhu kennaa dinqii gochuu milikkita gochuu miti inni itti guddachaa adeemuu kennu. Dinqiin milikkitatti hin guddatamu ishii. Ittiin guddatamu bakka. Maaliif dinqii isa dhumaatii kan jennu yoo ta'e nama du'aa kaasuudha miti amma. Kana gara jiraan jedhe. Dari mooraalii keessanii tan bu'ee laata. Amma du'aa kaasuu garasii dinqiin kan biraa jiraan jedhe du'aa kaasuu. Hin jiru bakka. Inni itti guddachuu jedhu kuni dinqiin milikkita gochuu miti bakka du'aa kaaftee tataanaanii garasitti waan itti guddattu hin qabdu. Inni itti guddadhu jedhu kuni isa satti kenname dubbii waaqayyoo barsiisuu lallabuudha. Dinqiin itti guddatamu hin jiru ijoollee keenya. Seexana bahe hin bahe bakka sana gara wanti nu itti guddannu hin jiru. Dhukkubsataa fayye hin fayye sana garasi dhukkubsataa garas wanti itti guddannu hin jiru. Garuu kan sagalee waaqayyoo jedhu Ximootiyoosiin itti guddadhu kan jedhu barsiisuutti lallabuutti guddadhu jedha. Afaan seenaatti abdeet of godhii jedhamu laala. Eessa jira dhaloonni? Amantoonni kun iddoo kam jiru? Yoo iddoo kamitti itti dubbatanii jireenya amantootaa kana argachuun danda'ama. Egaa aniif isinii lallaboota tajaajiltoota waldaati. Akkas egaa lubii waattolaanis akka itti natti hime ani akka amma biyya keenya keessa jirrutti ani maalan gaddaal tokko lafti amantoonni jiranii fi lafti luboonni hojjetaa wangeelaa tajaajiltoonni jiran waliin ilaallatu. Isaan kunnoo fagaatan amantoonni. Tajaajiltoonni keenya immoo goda sana dhaabatanii akka nama saawwa booddee dhaabatee eegu isa bara waggaa 5 baranaa waggaa 10 baranaa isa dubbatu. Ijoollee amantoota kana dursuu qabnaan jedha egaan. Dursuu qabnaa eessa jiru? Maalitti dubbatamuu qaba? Sagalee akkamiitiin dhageessisuu dandeenya? Isa jedhamutti dhufuutu nurra jiraata. Amma nu bira amantoonni isa wiji kanaan dura hin jibbe bakka. Harka ol kaasii, miila kee ol kaasii, ciqileen nama darbadhu nan ce'a jedhii jedhamu si jalaa hin qabanam. Dubbii dhugaa ta'anii dhaga'uu barbaadu. Ammayyuu immoo ijoolleen keenya maal godhu? Harka ol kaasaatii ce'eera jedhame namicha isin bukkee jiru ciqileen tumadhaa amantoonni gadi ba'anii maal jedhu. Kana immoo isaan itti fiddanii adaraa waaqayyoo nuyi dhiibneerra kanaa. Ilaa waaqayyo dubbii caalu nuuf laatu. Waaqayyo dhoksaa gara amantootaa kana mo'atu nutti fidu waaqayyo. Ilaa sabaa dhaloota barsiisaa yuunivarsiitii jala taa'aa oolu, dhaloota miidiyaa kanaa wajjin wallaansoo wal qabaa oolu, dhaloota karaa meeqa sagaleen gurra isaarraa wacaa oolu, waaqayyo sagalee dhiibbaa geggeessu nuun kennu taanaan lallabootaaf barsiisota saba kanaa ta'uu hin dandeessu. Itti guddadhu ati dubbii kanatti guddachaa deemeedha. Akkasa gaafa lallabaa si godhee utuu hin ta'in lallabii keetti caalaa jabaachaa adeemu. Mo'ataa adeemu jedha. Egaa isa duwwaa utuu hin ta'in waan barsiistu si eeggadhuudha. Agartee maaf hin barsiisinii waan barsiiftu eeggadhu. Waan barsiifamuu qabu barsiisi. Waan lallabamuu qabu lallabi. Kana gosa. Amma kana bira kuni itti gaafatamummaa dubbii waaqayyoo lallabuu sagalee waaqayyoo cimsee akka inni dubbatu hubachuu qabnaa dhala. Jaarsa waldaatu luba waldaatu lallabi nuun jedhaa jira utuu hin ta'in macaafa qulqulluutu dubbii kana dubbadhu nuun jedhaa. Waaqayyoof galanna ta'u. Macaafa qulqulluutu dubbadhu dubbii kanaa.
dhugaa kana dubbadhu nuun jedhaa jira la. Ala. Isa kana beekuun baay'ee murteessaadha jala murree. Kana beeknee dubbii barbaachisu sagalee barbaachisuun dubbannu yoo ta'e amantoota keenya hormatu nu jalaa saama. Isin biraa hin beeku ani. Namuma ammallee fooyya'eera namumatti wacitu bira oosha nama. Jaartiin tokko al tokko kannaan jedhani barumsa amantii cimsuu barsiisanii mana isaaniitii buna dhugeetanii laaqana naa kennu nyaadha. Innaani isaan biraa utuu laaqana nyaadhu egaa isa durii sana lubii waan tolaa yaadachuu danda'a jedhee yaada. Gorroma duubatti abidda bobeessanii maa inni itti waxii hojjetan distii waxii kuni gammii marra ta'a malee namni isaaniitti buddusee kuuramu maal jedhan budduseetti namaa naqu beekamaa miti. Gorroma duuba saaloonii jedhamu teenya abidduma irraatii waxii buddusanii itti nu naqu teenyee nyaannaa'uti jaartiin hin qoosu. Abbaan manaa koo kun baay'ee fokkisaadha jedhanii. Ani namicha kana miidhagina isaa ilaalee ittiin heerumneetti jaarti. Sichi galtaaree maal gootaa jedhanii taa'e qoosa. Annugaa waaqayyoo hin bareedduuf isin ittiin heerumneetti. Maal attamitti itti heerumta jennaan namichi kun jette sirba Oromoo gaafa dhaqanii isa galgala na harkifatee amma lafti bari'utti narraa weeddisaa jette. Utuma weedduu natti weeddisu weedduudhaan fudhate manatti na galeette. Mana ga'ee gaafa ni ilaalu fokkisaan akka namicha kanaan jiru jette. Weedduun maanis hin fudhatee galee weeddisee mana fudhatee gale. Ilaa ijoollee waaqayyo. Nu warri waaqayyo arraba keenya dubbii kanaan dibe. Barsiisi jedhee addaan nu baase. Lallabi jedhee addaan nu baase. Ilaa dhimminee barsiisuu lallabuu irratti guddachaa deemnee hin dubbannu yonnaa ta'e amantoota kana namumatti weeddisetu fudhatee deema. Weedduma namatti weeddisetu waan cimaa miti namatti weeddise fudhatee deema. Isaayyaa 50:4 yoo dubbistan maal jedha? Dubbii dubbachuun barbaachisu waaqayyo na barsiisedha. Inni ganama na dammaqsaa dubbii dubbachuun barbaachisu waaqayyo na barsiisedha. Dubbiin jedhu dubbii barbaachisu. Kufaatii waldaa kiristaanaa irraa aboon isheedhaaf kenname waan isheen lafarratti ta'e waaqarratti hidhamaa waan isheen lafarratti ta'e achitti hiikamaadha. Laamshoftee humna jabaa utuu qabdu dubbannaa cimaa utuu qabdu dhaloota qabuu dadhabdee dhaloonni harkaa bittimmaa jira. Garuu humna eenyummoon immoo isheetu qaba waldaatu. Waaqayyoof galanna ta'u. Humna eenyummoon eessa jira beektu waldaa kiristaanaa keessa. Balballi du'aa irratti aboon qabu Yesuus Kiristoos. Balballi du'aa aangoo kana qabattee nu warri lallabnee balbala du'aa namarraa cufuu qabnu akka nama dubbii dhugaan qabnetti arrabe keenya giinga'eeti biyyi lafaa dubbii sobaatiin dhaloota karaarraa kaachisa. Egaa irra cimseen isinitti dubbadhe ani kanuma natti tola bakka. Lallabuun barsiisuun waaqayyo biraa nutti laata. Hojii Yesuus inni guddaan isa ture. Hojiin ergamootaa inni guddaan isa ture. Phaawulos Ximootiyoosiin kana cimsee dubbata. Tiitoollee kana gorseera yerootu hin jiru bale. Kanaaf kanarratti dhimmuutu nurra jiraata. Gara itti aanutti darbuudhaaf torbee waa'ee barsiisuu waa'ee lallabuu amma dubbachaa jirru garaagarummaan isaa maalii waan jedhu gaaffiin ka'ee ture. Kanarratti yeroo keessanii baay'een fudhu waaqayyo isaa eebbisuu lubni waan tolaa torbee waan ka'e sanarratti ibsa bareedaa laate. Deebii bareedaa laate waa'ee garaagarummaa barsiisuuf lallabuu. Egaa lallabuun misiraachoo labsuudha. Misiraachoo labsuudha. Lallabuun dubbii gartokkeeti.
Asuma achi namatti dubbachuu. Akkuma nama biddeen kana faffatee afaan nama kaa'uti lallabii bakka. Akka nama biddeenuma faffatee afaan nama kaa'u. Liqimsuu duwwaa malee namichi waan isa gaafatu hin qabu. Ashabootti godhanii, barbareetti godhanii, waan barbaachisu itti naqanii, faffatanii fidanii afaan kaa'u. Lallabii isa kanaadha bakka. Lallabii isa kanaadha. Lallabni qalbii jijjiirrannaatti waamuudha. Kottu gara Waaqayyootti deebi'ii araaratu siif ta'a jennee sagalee misiraachoo sana himuudha. Lallabni amantiitti kakaasuudha. Dadammaqiinsa fiduudha. Dadammaqiinsa fiduudha. Egaa wangeela Maatiyus boqonnaa 5-7 gaafa dubbifnu lallaba gaararraa jedhama mitiire? Lallaba gaararraati jedhama. Kanaafi lallabni misiraachoo himuudha. Dubbii gartokkeetii qalbii jijjiirrannaatti waamuudha. Amantiitti dadammaqsuudha. Gaaffiif deebiin qabu jechuudha lallabii. Gaaffiif deebiin qabu. Gaaffiif deebiin qabu. Barsiisuuni lubi dubbateera torbee darbee barsiisuuni dubbii gara lamaaniiti. Hin barsiifnaa namni immoo gaaffii nu gaafata. Barsiisuuni beekumsaaf dandeettii hubannoo kennuudha. Barsiisuun beekumsa dandeettii hubannoo namaaf kennuudha. Hubannoo namaaf kennuudha. Hubannoo barbaachisu namaa fiduudha. Barsiisni qeeqa hin qabaata. Akkasitti dubbattee inni kun akkas ta'u turre ture waan jedhu hin qabaata. Fakkeenyaan ibsamuu danda'a. Waanii hubannoo namaa gabbisu, beekumsa namaa gabbisu, waan gaaffiif deebii qabu, wantoota fakkeenyaan dhiyaachuu danda'anidha. Isaan kuni qaama lama gidduutti kan hojjetu jechuudha. Barsiisuma kan nu jennu. Macaafa qulqulluu keessaa torbee lubidu dubbisee nu ibseera. Kana kanumaanii yoon darbee gaarii jedhee yaada nama gaafatee fi deebii quubsaa ta'een beeku malee. Luba waan tola daqiiqaa meeqa tafe? Yeroon jalqabeen ilaalle. Ammuma tokkotti yoo deemte namaa ta'a isa booddee gaaffiif deebii yoo fudhanne akkana daqiiqaa 40 qabdaa jechuudha kana booddee. Ishi haa ta'u na yaadachiisi ishii. Yooni keessa sokkee oofaa hidhii mana dhaabachumatti ishii. Haa ta'u ta'u. Waa'ee barsiisuu lallabuu gabaabaatti dubbadheera torbee bal'aatti dubbatame waan ta'eef. Egaa maal jechaa jirraa lallaba barsiisa cimsuu qabnaa jennee waa bal'aa dubbanneerra. Amma lallabni itti gaafatama Waaqayyo biraa nutti kenname barsiisuun itti gaafatama Waaqayyo biraa nutti kenname jenneerra. Amma wanti itti fufnee ilaallu erga lallabuun barsiisuun itti gaafatamummaa guddaadha ta'e. Erga lallabuun barsiisuun itti gaafatama guddaadha ta'e. Warra lallabanii warra barsiisanitti sagalee Waaqayyoo isa dhugaatu itti gaafatamummaa kenne ta'e. Erga lallabuun barsiisuun itti gaafatama guddaadha ta'e. Lallabuu barsiisuun Waaqayyo biraa nutti kenname macaafni qulqulluu kan nutti dubbata ta'e. Eenyutu lallabuu qaba? Eenyutu barsiisuu qaba? Ishee kana dubbanne gala. Eenyutu lallabuu qaba? Eenyutu barsiisuu qaba? Sagalee dubbii Waaqayyo. Amma kana murteessaadha ta'e sagalee Waaqayyoo cimsee nutti dubbata ta'e eenyutu lallabaa ta'uu danda'a? Eenyutu barsiisaa ta'uu danda'a? Tokko. Nama lallabaa barsiisaa ta'u jechuu kooti. Tokko. Inni tokkoffaanii nama kennaa lallabaa yookiis kennaa barsiisaa qabuu ta'utu irra jiraata. Maalan jedhee namni lallabuu barsiisuu qabu inni tokkoffaan nama kennaa lallabaa
kennaa barsiisaa qabu ta'utu irra jiraata. Kana torbeellee dubbadheera. Isa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 1:11, Efesoon boqonnaa 4:11 amma dubbadheera. Phaawulosii wangeela kanaafanii lallabaa barsiisaa ta'ee jira jedhe. Waa'ee kennaa kanaan kan wal qabate torbee gaaffii gaafataniittu attamitti iyyuu beeknaa waan jedhu iyyuu kaastaniittu. Garuu ani ammasii maal dubbachuun barbaada? Ani lallabuu namaa nan fedha, barsiisuu namaa nan fedha. Garuu eenyutu lallabaa ta'uu danda'a? Eenyu barsiisaa ta'uu danda'a? Namoota kennaa lallabaa, kennaa barsiisaa qaban ta'utu irra jiraata. Nuyi lallaba waan kajeelluuf lallabaa ta'uu hin dandeenyu. Barsiisaa waan kajeelluuf barsiisaa ta'uu hin dandeenyu. Mee kana sirriitti na hubadhaa. Waan kajeelleef lallabaa ta'uu hin dandeenyu. Kennaan isaa waan jiruuf lallabna malee. Barsiisuu waan dheebonnuuf barsiisuu hin dandeenyu. Kennaa barsiisaa yoo qabaanne malee. Nam tokko yuunivarsiitiitti lekchararii ta'uu danda'a. Garuu lallabaa immoo ta'uu dhiisuu danda'a. Mee jabaadaa kun cimaadha. Waaqayyoo nu haa gargaaru. Yuunivarsiitiitti lekchararii ta'uu danda'a. Waldaatti garuu lallabaa ta'uu dhiisuu danda'a. Waldaatti garuu barsiisaa ta'uu dhiisuu danda'a. Barnoota kan biraatti dooktareetii isaa qabaachuu danda'a. Dooktareetii waan qabaatee fi lallabaa macaafa qulqulluu ta'uu hin danda'u, barsiisaa ta'uu hin danda'u. Maal ta'uu qabaa jechuu kooti? Maal ta'uu qaba jechuu kooti? Lekchararii yuunivarsiitii yoo ta'e kennaa lallabaa qabaa, kennaa barsiisaa qaba taanaan lallabuu barsiisuu danda'a. Kennaa sanan qabu taanaan garuu lallabuu barsiisuu hin danda'u. Lallabuu barsiisuutu beekumsa duwwaadhaan dhufa utuu hin ta'in kennaadhaan dhufa laa ijoollee keenya. Namoonni akkasii jiru isin bira hin beekan. Waanuma astamaarii yuunivarsiitii ta'ee fi achitti baay'ee barsiisaa. Barsiisa kana yuunivarsiitiidhaa hin goonaati maaliif nutti hin laattaniidha. Gaafa isin laattanii fi dubbiin kun akka baayoloojii miti gaafa akka fiiziksii miti. Foormulaa isaa miti. Hafuura waaqayyootu dubbachiisa nama. Namoonni baratanii dooktareetii waan qabaniif lallabaa ta'uu barbaadu. Garuu isa miti dubbiinsa. Beekumsi baay'ee deeggaramaa hin barbaachisa. Beekumsi kennaa waaqayyooti. Garuu kennaanii tajaajilaa immoo waaqayyo biraa kenna mala. Kanaaf maal ta'uu qabaa? Lallabaaf barsiisaa ta'uuni beekumsa duwwaa utuu hin ta'in kennaa lallabuu, kennaa barsiisuu qabaachuudha. Al tokko na yaadadhaanii iddoon jalqaba ture konfiraansii wayii qopheessine. Konfiraansii wayii qopheessine luba tokko waamanii luba sana duukaa immoo mucaa barataa manni barsiisutu duukaa dhufe. Waan ani bare gaafa sanaan isinii kaasuu barbaade. Ani luba sana nan beekaa. Lubi suni luba konfiraansii tajaajilan miti laa. Garuu koorsii qorraa botaa immoo kennuu danda'u. Amantoota waldaa keessa jiran sooruu danda'u. Garuu konfiraansii bal'aa kana tajaajiluudhaa fi kennaa addaa gaafata wanti sun. Innaan gaafa waamanii yoo waamtan abaluu waamne. Maali konfiraansii kana danda'anii tajaajilu? Koorsii qorraa botaa kennuu danda'u, sagantaa sanbataa irratti lallabuu danda'u. Garuu saba amma kana ayyaanatti mo'atan qabuun jedhe. Hin hojjetu, isaan baay'ee namatti tolu. Waamamanii dhufanii qeesiin amantoonni bakkee guutanii isa durii sana caakkaan hin mul'atu, bakkeen hin mul'atu, namni achi siquufi dide bakka. Barataan isaa immoo
nama kennaa lallabuu kennaa barsiisuu nama konfiraansii kanaaf waaqayyo ayyaana laateefidha. Saba bal'aadha. Mucaan gaafuma kaatu dubbii xiqqoo tokko dubbatti lafatu raafama bakka. Jennaan dhuma irratti maallaan jedhani lubii warri waamanii utuu mucattii kana waamuu baannee salphanneerraadha. Ilaa waaqayyo mee ijoollee keenya qixa nu itti ta'uu qabnutti ayyaana nuu laateera. Waaqayyoof galanna ta'u. Qixa nu itti ta'uu qabnutti ayyaana laateera. Iddoon itti nu barbaadu sana beekuudhaala. Kanaaf lallabaa barsiisaa ta'uuni kennaadha. Eenyutu lallabaa barsiisaa ta'uu danda'a? Kennaa lallabaa, kennaa barsiisaa nama ta'uu qabu ta'utu irra jiraata. Waldaa keenyas akkasitti hubachuudha. Ofiis rakkachuu dhiibnee, amantootas rakkisuu dhiibnee, kennaa keenya adda baafnee isa waaqayyoo barbaadu tajaajilu. Waaqayyo waan nutti hin kenne nu gaafata ijoollee keenya. Waanuma nutti kenne nu gaafata. Ani kennaa faarfannaan qaba. Namatu ka'ee faarfannaatti ka'e waaqayyo maa jedha beektu gurbaan kun bakka maraachuuf jedhaadha. Haali agartee nama faarfatu jira. Nama inni faarfannaatti kennate jira. Hangaafan kennaa koo malee ka'ee burraaqee gamaaf gamanatti lafa dha'u. Ofiis nan du'a amantootaa ofiis nan taphadha. Waaqayyo immoo gurbaan kun bakka maraateera nama gorsutti dhibeedha. Kanaaf nama kennaa sana qabutu lallabuu barsiisuu danda'a. Inni lammaffaani lallabuu barsiisuun eenyutu lallabuu barsiisuu danda'a? Hubannaa dubbii waaqayyoo namoota qaban ta'uu qaba. Hubannaa dubbii waaqayyoo namoota ta'an qaban. Maa jechuudha amma kun? Waa'ee hubannaa sagalee waaqayyoo gaafa dubbannu namni kamiyyuu dubbii waaqayyoo hubannaa guutuu qaba jechuu miti. Namni hundinuu hubannaa dubbii waaqayyoo guutuu qabaa jechuu miti. Maal jechuudha malee? Dubbii waaqayyoo keessaa wantoota beekuu qabnu nu ifuu qabu namoota isaanii ife ta'utu irra jiraataadha. Waaqayyoo mirga macaafa qulqulluu dubbisuu nama hundumaaf laate waaqayyo. Nama hundumaaf kenne macaafa qulqulluu dubbisuu. Garuu macaafa qulqulluu hiikuu immoo namoota kennaa barsiisuu lallabuu qabaniifiti kennaa hiikuu laateef. Hin hubatamaa dubbiin koo. Ilaa mirga macaafa qulqulluu dubbisuu nama hundumaati laate. Macaafa qulqulluu hiikuu garuu mirga isaa nama hundumaaf hin laanne waaqayyo. Ye'uuf kennee warra lallabaniif warra barsiisaniifiti kennaa hiikanii dubbachuu laate. Amma amantoonni maal barbaacha waldaa dhufu beektu? Xiksii barbaacha dhufu utuu hin ta'in xiksii hiikame barbaacha dhufu. Sammaa dhageessaniitu. Amantoonni xiksii barbaacha dhufu mitila. Xiksii hiikame barbaacha dhufu. Namicha sanbata sagantaan kennamuufis kan kennameefi bayi xiksii maa dubbisaa oolii utuu hin ta'in xiksii hiiki namatti miidhaaf sagantaan kenname. Malee uumama keessaa iddoo tokko dubbiftee raajota keessaa immoo dubbiftee Maatiyos keessaa dubbiftee iddoo akkasii dubbisaa iddoo akkasii dubbisaa iddoo akkasii dubbisaa iddoo akkasii dubbisaa utuu inni mul'ata keessa gadi baane taanaan nuyi xiksii dubbifne malee xiksii hiikne miti. Kanaaf namoota hubannaa dubbii waaqayyoo qaban hiikuusaa qabantu lallabaa dubbii waaqayyoo kanaa fi barsiisaa dubbii waaqayyoo ta'uu danda'u. Hubannaa dubbii waaqayyoo namoota qaban. Sagalee waaqayyoo kanaa namoota hiikuu danda'antu lallabaaf barsiisaa dubbii waaqayyoo ta'uu danda'a. As jalatti maalan dubbadhaa? Hubannaa macaafa qulqulluu yookiis macaafa qulqulluu hiikkachuudhaa fi gulantaa kurnan jiran beekuudha. Gulantaa macaafa qulqulluu hiikuudhaaf
yookiis hubannaa dubbii waaqayyoo sanaa qabaannee hiikuudhaaf waan ani amma jedhe maalii xiksii hiikamee barbaadu amantoonni hin jedhe xiksii keenya kutaa nuu kenname hiikuudhaa fi gulantaawwanii 11 qaban bira sadarkaa 11 isa ta'ee beekuutu nurra jiraata. Isa mee tokko tokkoon dubbadha. Yoo tokko tokkotti 10 jedhu waan garuu 11 ni kaa'ee nu gargaaruu danda'a jedheetani. Macaafa qulqulluu hiikuudhaa fi macaafa qulqulluu nuu kenname sana hiikuudhaaf gulantaawwan macaafa qulqulluu hiikuudhaaf nu gargaaranii beekuudha. Inni jalqabaa eenyutu barreesse isa jedhudha. Eenyuun abbaan barreeffama kanaa Maatiyos yoo ta'e wangeela Maatiyos eenyu barreesse? Hojii ergamootaa eenyutu barreesse? Ergaa Efesooniin namichi barreesse kun eenyuun namichi kun? Waa'ee namicha sanaa barreessaan kitaaba sanaa eenyu akka ta'e beekuudha. Inni lammaffaanii eenyuuf barreesse? Sabni ergaa kana barreesseef eenyudha sabi sun? Sabi kuni aadaan isaa maalii? Jireenya saba kanaa maalii? Sadarkaan isaa maalii? Diinagdeen saba kanaa maalii? Eenyuuf barreesse? Lubaayoon ariifadhe natti maashi. Inni sadaffaanii hubannaa macaafa qulqulluu qabaannee hiikuudhaaf maaliif barreesse? Maal hubachiisuu barbaada? Maal hubachiisuu barbaada? Ergaa isaa kana keessatti wanti inni namatti himuu barbaadu, wanti inni hubachiisuu barbaadu maali? Xiyyeeffannaan namicha ergaa kana barreessee wangeela Maatiyos barreessee kuni maali? Yohaannis gaafa wangeela Yohaannisiin barreessee maal hubachiisuu barbaada? Jira miti reessa wangeelli sun barreeffameef. Achirra jira laa. Hubannaa macaafa qulqulluu qabaachuu yookiis hiikuudhaa fi inni arfaffaanii kutichaa wajjin teenyee dubbachuu danda'udha. Dubbisuu kutaa sanaa wajjin dubbachuu haasa'uu irra deddeebinee kutaa sanaa sirriitti dubbisuu danda'u. Egaa yeroo mala lallabaa baranne lubii yaadachuu danda'a. Kutaa sanbata guddaa dhufu lallabdanii dafinoo ganama dubbisaa jedhu barsiisaan keenya. Dafinoo ganama dubbisaa irra deddeebi'aati dubbisaa irra deddeebi'aa dubbisaa isa booddee gara barsiisa qopheessuu lallaba qopheessuutti hidhattuudha. Bara keenya namnamuma gattaa'ee dubbiseetii taa'ee barreessa bakka. Utuu ittiin dubbatee kutaa sanaa wajjin waliin galiin yaa ijoollee keenya egaa biyya isin keessa jirtan hin jiru. Namni biyya keenya mana maragata yoo ta'e maragataan sun sirriidhaan laata. Mana maraga yoo ta'e biyyoodhaan girgiddaa dhoobbata yoo ta'e ammuma soqaa soqee cidiitti rukutee girgiddaatti rukutu. Maal godhaa soqaa soqee cidii xiqqootti rukuteeti hin bukeessa. Takka ture immoo dhufee eegee immoo itti galagaggalcha. Biyyoon sun bukaa'ee gaafa jedhuti dhaabatee dhoobaan. Garuu ammuma soqee ammuma bukeessa yoo ta'e ammuma bukeessee itti dhooba yoo ta'e ofii isaatiin girgiddaarraa lafadha. Ittiin qabatu. Ittiin qabatu bakka irraa lafadha. Namoonni hin beeku gaafa girgiddaa isaarraa dhoobbaan lafa dhabu. Utuun bukeessinii namichi kun utuun bukeessinii itti dhoobee. Bukaa'ee dhoobame taanaan garuu manichaa wajjin jigsita malee itti isiin ba'u bakka. Kutichaa wajjinii utuu dubbanne waliin nyaatinii maal lallaba qopheessina maalis barsiisan. Utuu sitti hin dubbatin eenyutti dubbata? Kutaan sun. Sitti dubbachuu qaba durakkoo gaafa dubbiftuu sitti dubbachuu qaba. Isa sitti dubbatame namatti dubbatta mati. Sitti hin dubbatamne taanaan maal dubbatta? Kanaaf kutaa sana sirriitti dubbisuudha. Kutichaa wajjin dubbachuu haasa'uu irra deddeebinee haasa'uudha. Inni shanaffaani kutaa keenya sanaa gararraaf gajjallaa isaa dubbisuudha. Gararraatti maaltu dubbate? Macaafa qulqulluu irraa yaadattu akka jedhamanii al tokko tokko. Yesuus itti fufee jedhaan.
Yesuus itti fufee jechuun gararraatti waa dubbateera jechuudha. Erga akkas ta'e booddee jedha iddoo tokko tokkotti. Maal jechuudha? Waa ta'eeraa jechuudha. Waa ta'eeraa jechuudhaan. Gararraatti maal dubbatee dhufe? Kutaa koo kana keessatti immoo maal dubbate? Maal dubbate? Kutaa koo keessatti dubbatee immoo gajjallaatti immoo waa'ee maalii dubbate? Sana sirriitti duraa booda kutaa keenyaa sanaa sirriitti dubbisuudha. Egaa gulantaan kan biraa already ja'affaarra ga'eera. Ani ABCDdhaan hin qabadhe kanaaf ja'affaarra hin jira. Inni ja'affaanii ergaan jalqaba macaafichi ittiin caafame maaliidha? Macaafin kuni jalqaba maaliin barreeffame? Egaa kuni isa argachuu dhiisuu dandeenya already jiraatu jechuudha malee. Kitaabni kuni jalqaba afaan Ibraayistii isaanii mitiiree kan inni qophaa'e macaafni qulqulluu afaanitti Yesuus barsiisaa tureenitti hojjetame. Amma afaan sana argachuu hin dandeenyu. Garuu uumamaan argachuu dandeenya. Afaan Ingiliffaa, afaan Amaaraa, afaan Oromoo kitaabota yeroo jalqabaa babarreeffaman sana fakkeenyaaf yeroo baay'ee maalan fayyadama? Hiika abbaa gammachiisa jalqabaa Onismoos. Isa kan Onismoosiin gaafa dubbistanii jechoonni amma nu biratti xiqqoo salphaa ta'anii mul'atan achitti jabaa ta'e mul'ata. Wanta achitti immoo xinnoo gabaabaa dheettan afaan amma si'anaatiin immoo guddaa ta'e yeroo hin argamu agartu. Kanaaf egaa ergaa jalqabaa waan ittiin macaafni sun jalqabaa barreeffame gaafa jennu sana hubachuu danda'udha. Inni torbaffaanii kitaabonni adda addaa waa'ee kutaa naa kenname maal dubbatu? Kitaabonni adda addaa hiikaaleenii riferaansiin adda addaa kunii waa'ee kutaa naa kenname sanaa maal dubbatu? Yaadi isaan kennan maaliidha? Waa'ee waan kutaa naa kenname sanaa yaadi isaan kennan maali? Egaa maaliidha? Riferansii adda addaan fayyadamna. Garuu kutaalee macaafoleen hiikaa adda addaa nuu kennanii lallaba keenya ta'u utuu hin ta'in akka nu lallaba qopheeffannu warra nu deeggaranidha. Haasaan koo isinii ibaaraa? Referansiin adda addaa macaafoleen adda addaa hiikaa nu gargaaranii lallaba keenya nuu ta'u utuu hin ta'in deeggartuu nuu ta'u waan nuyi dubbachuuf jennu sana akka inni nuu coomuu godhu jechuudha. Foon itti nu uumu. Namoonni al tokko tokko isuma referaansii irraa barreeffatan toora gashatanii isa dubbisanii dhaqanii taa'u. Isa amma namni qilleensa irraa lafaan dhadhaata rakkoo maalii qaba? Agartee qubuma keetiin tuttuttee qilleensa irraa dubdub goote lafaan dhaattaa rakkoon qaba. Garuu sassi keessatti hojjetetu nama keessatti hojjeta. Isa gaafatti qophooftu si keessatti hojjetetu dhaqee immoo namatti itti lallabdu keessatti hojjeta jechuudha. Egaa inni kan biraa referaansii adda addaa hubachuu danda'eera. Inni kan biraa kutaa macaafa keenyaa keessaa deeggartuu kutaa keenyaa warra ta'an sana sirriitti dubbisuu danda'udha. Macaafa qulqulluu jala jiru miti warri nu deeggaran. Kutaa macaafa qulqulluu keenyaa jala kutaawwan nu deeggaran jiru. Isaanii sirriitti firoomsinee dubbisuu danda'udha. Kutaawwan nu deeggaran sana sirriitti macaafa qulqulluu jala isaaniitti barreeffamanii jiru. Isaanii sirriitti isaan immoo attamitti kaa'amanii. Waa'ee kutaa kanaa attamitti kaa'amanii. Fakkeenyaaf Maatewos keessa jiraate Luqaasis barreesseera yoo ta'e Luqaas waan sana attamitti kaa'ee Maatewos attamitti kaa'e. Isaan sana walitti firoomsuu irratti hojjechuudha. Isaan sana walitti firoomsuu irratti hojjechuudha. Inni kan biraa mata dureewwan kutaa keenyaa sanaa sirriitti adda baasuudha. Mata dureewwan kutaa keenyaa sanaa sirriitti beekuu danda'udha.
Maa jechuudha mata duree kutaa keenya gaafan jedhu. Giddu galeessii kutaa gaafa sana nuu kenname maal? Wanti inni xiyyeeffatu. Wanti inni xiyyeeffatu. Irra deddeebi'ee. Fakkeenyaaf lakkoofsa tokko hanga 10tti nuu kenname yoo ta'e, lakkoofsa tokko hanga 10 keessatti kan inni yeroo 4 irra deebi'ee qabe. Kan inni yeroo 5 irra deebi'ee qabe. Kan inni yeroo 3 irra deebi'ee qabe. Waan inni irra deddeebi'ee dubbate giddu galeessii kutaa keenyaa sunii mata duree keenya sana ta'uu danda'a. Mata duree keenya sana ta'uu danda'a. Giddu galeessii kutaa keenyaa sunii jechuudha. Mata duree nuu ta'uu danda'a. Isa sirriitti itti yaaduudha. Isa sirriitti itti yaaduudha. Egaa dhageessaniitu ta'een beeku al tokko namoonni macaa kutaa fudhatan keessa mata dureen jirreetii dhaqanii gammoojjii ta'e baddaadhaa fidu ta'e fidanii dhoobbatutti. Lafa isaan fidanii beeku. Mata durichuma duriin kajeelaa fideetti dhoobbate ta'e I don't know. Kutaan isaa waa'ee sanaan dubbatu kan biraama tokko fideerra ka'a. Agartanii amantoonni keenya maal ta'u beektu? Tokko gaafa isin mata duree keessan kaa'attaniiti barsiisa isin kaa'ataniif lallaba keessan sana itti quufu bakka. Mata dureen keessanii ifa gabaabaa bareedaadha taanaan waaqayyoof galatu har'a hin nyaanne bakka. Gaafuma isin mata duree akka nama saawwa maraatuun hedduu mataan miila waliin rukuttanii maqaa Yesuus Kiristoosiin garamitti hiikuuf jedhaa kanaa. Yeruma sana si biraa deebuusan si waaqayyo si gargaaru haadha koo nullee fala hin qabnu. Agartanii pirinsipilii lallabaa barsiisaa keessatti maaltu jira? Mata dureen bareedaanii lallabaa bareedaarra caalaa jedhama. Maaliif mata dureen kee harkiftuu waan namatti tajaajiltuuf harkiftuudha. Kanaaf ishii qopheessaa jechuudha. Egaa inni xumuraa gulantaa macaafa qulqulluu hiiknu keessatti inni xumuraa dubbadheeraa giddu galeessi suni mata duree nuu taa'edheeraa inni xumuraa maalii? Kutawwan keenya keessaa kutawwan gurguddoo jechawwan gurguddoo ta'an sanas sirriitti hubachuu danda'u. Jecha gurguddaa. Fakkeenyaaf Yesuus ani yaa bishaan jiraataati. Ana mukti wayini. Jechoota baay'ee murteessoodha. Ani yaa bishaan jiraata. Ana mukti wayini. An karaadha. An dhugaadha. Jechawwan gurguddoo kutaa keenya keessatti dhuqaman sanaa nama biraan ga'u irratti hojjechuudha. Sana hiikuu irratti. Mata dureema fudhanneeyyuu garuu achi keessatti jechawwan gurguddoo Yesuus dubbate achi keessa jiran sanaa hiiknee namoota biraan ga'u irratti hojjechuudha. Hiiknee namoota biraan ga'u irratti hojjechuudha. Egaa maal jenne irraa lallabuu barsiisuun waaqayyo biraa adaraa nutti kenname. Eenyutu adaraa kenname kanaaf ta'a? Eenyutu lallabaa barsiisaa ta'a? Kennaa lallabuu barsiisuu. Hubannaa dubbii waaqayyoo qabaachuu. Hubannaa dubbii waaqayyoo qabaachuu keessatti kutaa nuu kennaman hiikuudhaaf kan nu gargaaranii waa kurnan tokko dubbanneerra. Kanarraa lubaa daqiiqaan koo xumurameera fakkaata. Waa qabda. Daqiiqaa ruubii qabda. Daqiiqaa 15 Ruubiin qabda. qabaa kuchi. Ish. Haa ta'u wantoota amma dubbanne kana akka jirutti qabanne amma waa lama dubbadheera. Eenyutu lallabaa barsiisaa ta'uu danda'a innee kennaa isaa nama qabu hubannaa macaafa qulqulluu nama qabu isa sadaffaan dubbadhe ishee ruubii keessatti.
Shirubi keessa sadaffaan dubbadha. Eenyutu lallabaaf barsiisaa ta'uu danda'a? Nama lallabaa fi barsiisaaf qophaa'uu danda'u. Butatee isa manaa ba'utu hin ta'in gattaa isa qophaa'uu danda'udha haadha kun. Hin ta'u kun. Yeah. Isa hirribuma gahee luqqifatee fi guutuu hin ta'in lallabaaf barsiisaa ta'uu kan danda'u nama itti qophaa'utu lallabaaf barsiisaa ta'uu danda'a. Mana keenya keessatti dubartiin gaariin isin biraan beeku egaa ammayyuu nu biratti dubartiin baay'ee iddoo cimaa qabdi. Dubartii gaariin mana ishee keessatti ishee nyaata mana isheetii yeroodhaan qixeessituudha. Ishee immoo dhuftee mana baaburaatii dhuftee qixxaa tutuun ta'in ishee bukeessitee tolchituudha. Kanaa gadi qixxaadhaan itti buku ofitti. Maatiin sunis nama hin ta'u. Qixxaa nyaata waan ta'eef. Waliin adeemu daalachaadha. Garuma bakkee kana yoo dhaqe sa'aatii tokko taa'ee yoo ka'e malee garaadhaa iyyuu hin ba'u. Hin ajjeefte dubartittiin. Kanaaf ishee matti yaaddee qophooftutu haadha manaa gaarii ta'a. Ilaa ijoollee keenyaa. Lallabi gaariin qophee gaarii keessaa hin argama. Dhagahaa jirtu mini waa'een ayyaana isaa qabaachuu dubbanneerra mormiin qabu. Garuu lallabi gaariin barsiisni gaarii maal keessaa dhufa? Qophee gaarii keessaa dhufa. Gaafa qophoofnu gargaarsi hafuura waaqayyoo dhibba nu keessatti hojjeta. Isa kaan keessatti hin hojjetu jettanii yaaduu dandeessu. Maaliifan akka jedha? Hafuurri waaqayyoo dhibaa'ummaa hin deeggaru. Dhibaa'ummaa hin deeggaru. Ati hin qophaa'inii dhaqeeman pulpeetii irratti si wajjin hojjedhaan jedhu hafuurri qulqulluun. Agartee? Hindaa'u macaafni qulqulluu maal jedhaa? Yesuus maal jedhe? Hafuurri inni dhugaa sun gara keessan gaafa dhufu waan ani isin barsiise isin yaadachiisaadha. Hafuurri qulqulluun maal godhaa? Waan nuyi dubbii waaqayyoo dubbifannee itti yaadneeti waltajjii keenya irratti sirriitti nu keessatti ibsa. Kanaaf qophee gaarii hin gaafata. Dhamaatii ati qophaa'uudhaa fi fudhattu suni waaqoo irratti gatii guddaa qabala. Innati macaafa qulqulluu dubbiftu. Innati teessee mata duree attamitti fudhadhu. Haqee attamitti yoon dubbadhe gaariidha jettu waaqayyoo biratti gatii guddaa qaba. Mee gurbaa waan dinqee hojjette tokkoon isinitti himu. Gaaf tokko namni beela'ee guyyaa 3 Yesuusin duukaa ture. Yesuus immoo maal jedhe Yesuusii? Jarri kun karaa irratti kukkufuu waan nyaatan kennaafii. Waa'ee kutaa sana yaadattu mini? Isa 5,000 biddeen nyaate. Waa kennamuu fi bakka namni kun beela'eera nyaata kennamu jedhe Yesuus. Phexros faayi maal jedhe Phexrosii ni jarjaraadha mitiire. Kun lafa onaadha gaaffii akkasii maal hojii gaafa ta'u tokko tamaa dhaqan iyyuu meeqaan bitanii danda'u. Yesuus gaafatee innisu. Maaliif dubbii kana dubbata Yesuus beektu? Namoota warra isaan duukaa deeman keessaatii bartoota keessaatii gurbaan tokko biddeen biddeen garbuu 5 fi qurxummii 2 qaba qodaa keessa. Guyyaa 3 fuunfatee makaa ture malee nyaanni gurbaan akkatti nyaatu hin qabu. Nama baay'eedha miti irratti qabatu. Baattatee deemaa ture. Biddeen 5 qurxummii 2 qaba. Yesuus isa barbaadela. Booddee gaafa inni gaafatee dhiisuu diduu namatti teessisanii Yesuus immoo akka jedhe isin gidduudhaan namni waa qabu hin jiru jedhe. Innaan gurbaan tokko jira jedhanii.
Isa naa waamaa jedhe. Gurbicha harkaa fuudhee eebbiseeti 5,000 nyaachise. Qopheen kee xinnoonii 1,000 akka quubsu godha Waaqayyotu. 1,000 akka quubsu. Kan kana baay'een dinqisiifadha. Biddeen 5 qurxummii 2 5,000 ga'een beekulaa ijoollee Waaqayyo. Gurbattiin kun waanuma of harkaa qabaachuu qabdu of harkaa qabdila. Waaqayyo maannaa gada roobsuu akka barbaadetti nyaachisuu mitila. Waanuma qabaachuu qabdu qabdii isuma irrattiti Kiristoos eebba isaa dhangalaase. Ilaa qophaa'ummaan keenya persentii xiqqoo yoo taatu waan ati itti yaaddee itti dhamaatee qophoofte kanati waanuma itti dhamaatee qophoofte kanati waltajjii Waaqayyo shii kenne irratti eebbi Waaqayyo irratti dhufa. Arraba keessa irratti hiika Waaqayyo. Hafuurri Waaqayyoo si keessatti dhibbaan hojjeta. Agartanii kanaaf nama qophaa'u utuu lallabaa ta'uu danda'a, barsiisaa ta'uu danda'a. Hin qophoofnu yoo ta'e amantoonni keenya qophoofnee fi hin qophoofne ta'anii beeku isaan. Hin qophoofne gurbaan kunidha. Gaafa takka Addis Ababaa haasofta achi baata, Ameerikaa lixxa achi baata, Awurooppin natta achi baata, as immoo Itoophiyaa immoo dhufta. Namni suma duukaa fiigaa itti dhiisee taa'e maal? Aare gurbaan maraateera waan tokko hin qophoofne fayyoo nuun taphatam jiranaa. Taa'umsumatti si beeku bakka gaafa baddaaf gammoojjii lixxe. Atuun gubattaa dhoo gowaa koo siyaa gargaaru. Kanaaf amantoota keetu beekala. Hin qophooftu yoo ta'e maal ta'a? Sirkaa haamaraa bakka. Haamaraa hundi jedhamu beekamaadha. Wal keessa makata. Al tokko akka xumuruu goota hin daganaa mudattee jalqabda. Al tokko akka jalqabuu goota alan ammoo xumuruutti fidda. Hina haamaraa bakka wal keessa jalaa bada. Gaafa akkas ta'u maal ta'a deema beektaa? Namni waltajjii kee jibbaa deemala. Utuu waldaan naqin mana itti Waaqayyo waaqeffatu utuu naqinii har'a yeewni lallabuu dhaqee taa'ee dhaggeeffata. Yeewni lallaba. Hawalutu lallaba. Inni qophaa'u manuma taa'etanii idduma tokko onlaayinii hordofadhaadhaan. Isan lallaba taanaan immoo inni qophaa'u barsiisatti qophaa'u inni nuun taphataa. Utuu heduu Waaqayyo achirraa sin ari'anne seexanni sin ari'anne qophaa'uu dadhabuudhaan achirraa ari'atamte. Qophaa'uu barbaachisa. Achumaaniin immoo waa isinitti ijoollee keenya. Ani baay'een isin jaalladha dhuguma. Sila maalan jedhe yeroo amma jirru kana keessa teekinooloojiin bal'ateera mitiire. Namni mata duree matti kennaa qilleensarraa fidee gadi itti naqaafi. Ilaame waan guddaan isinitti hima. Ishee isiniin jaalladha sanila. Nu yeroo isaan qabnus jechuu dandeessu. Isa isiniif Waaqayyoo fixa. Yeroo nuyi keessa jiru namni baay'een maa'inni mata duree barreessee seerchi godhaa xop jedhee irratti lafa dha'a. Namicha achi bahee gaafa lallabuutti ka'u akka inni qilleensarraa buufatee fi akka Waaqayyo isa keessatti hojjete namoonni beeku. Dubbisaa gaariidha. Haarca wachii gadi dubbisaa gaariidha. Garuu maal ta'uu qaba ijoollee keenya? Waaqayyo wajjin dubbachuu, sagalee Waaqayyoo dubbisuu, waan Waaqayyo keessa kee fidee si barsiisee namatti fudhattee gadi ba'uudha. Gaafa sana dubbiin sun si bira akka ta'e Waaqayyo si biratti akka hojii hojjete amantoota ta'antu beekan. Kanaaf sanas eeggachuun baay'ee gaariidha. Sanas eeggachuun baay'ee gaariidha. Egaa lallabaaf barsiisatti qophaa'uudhaaf ishee kana dubbadeen fixa lubaa. Lallabaaf barsiisatti qophaa'uudhaaf inni jalqabaa. Lallabaaf barsiisatti qophaa'uudhaaf inni jalqabaa. Ciratiima wayii gootanii qophee dhuunfaa qabaachuudha. Nama qophaa'utu lallabaa barsiisaa ta'a inni mitire. Lallabaa barsiisatti qophaa'uudhaaf inni jalqabaa qophee dhuunfaa qabaachuudha.
yaadaan qophaa'uu, qalbiin qophaa'uu, jireenya keenya sanatti gara qophee qabnu sanatti jireenya keenya yaada keenya gara sanatti caalchisu jechuudha. Qophee dhuunfaa keessatti waa afurtu jira. Amma arfan isaan dubbadhu. Qophee dhuunfaa keessatti waa afur. Qophee dhuunfaa keessatti waa afur. Qophee dhuunfaa keessatti waa afur. Waa afur. Inni jalqabaa kadhannaadha. Inni jalqabaa kadhannaadha. Qophee barsiisaa lallabaa keessatti, qophee dhuunfaa goonu keessatti inni jalqabaa kadhachuudha. Maa jechuudha kun? Waaqayyoo wajjin dubbachuu, Waaqayyoo wajjin mari'achuu, Waaqayyoo sagalee akka nuu kennu, Waaqayyoon jabeessine kadhachuudha. Keessumatti lallabaa jabaa ta'uu barbaaddu? Barsiisaa dubbii Waaqayyoo jabaa ta'uu barbaaddu? Nama kadhannaa jabaa ta'uu gaafata bakka. Al tokko barattoota barsiisaatu barsiisaan kun homileetiksii barsiisa waa'ee lallabaa barsiisaa. Jennaan barattoota isaatii kutaa macaafa qulqulluu hireefi. Kutaa macaafa qulqulluu gaafa hireefi jedhu mucaan inni tokko gaafa taraan lallaba isaatii ga'u egaa kun qorumsa cimaa qaba. Lubii Waattolaan beekaa. Barataatu naxibii namarratti qaba taa'e. Yeroo dhaabate akkas jedhee wayyaan isaa akkasii akka inni itti haasa'e sirrii miti jedhanii namarratti duudu bakka. Barattoonni sirreeffatanii taa'anii iskiriiptoo isaanii gaafa ka'ee jedhu ani hin qophoofne jedhe. Ani hin qophoofne jedhe. Maaliif hin qophoofne jedhe ni barsiisan. Ilaamee barsiise. Xiksii gogaa achiin gorre ashiin gorre fuutanii naa laattanii jedhe. Anaa yoo naa geddartan malee lallaba kana lallabuu hin danda'u. Gogaadha wanti isin natti laattanii jedhe. Naa geddaraa. Ennaan barsiisaan isaa kolfeeti siin geddaruu xiksii kee kana jedhe. Kutaa macaafaa kana siin geddaruu jedhe. Maaliif naan geddartu ennaan dhaqii mana keetti galeetii dafqa adda kee irraa cubuunii xiksii kana laaffisiitii fidi nu nyaachisi jedhe. Ati ittiin dafqine dafqa ittiin cobsine xiksii kee kanatti jedhe. Maal jechuudha? Irratti hin kadhannee jedhe. Ilaamee ijoollee Waaqayyoo. Kadhannaanii akka nama caakkaa guddaatti abidda qabsiisee isa booddee waa keessa barbaaddatuuti. Qophee dhuunfaa keessatti wanti barbaachisu Waaqayyoo wajjin dubbachuu. Kutaa keenya sana bannee harkarra keenyee hiiki kutaa kanaa jechuudha. Hankeeti sagaleen kun hiiki jechuudha. Yoo akkas ta'e lallabaa jabaa ta'uun hin danda'amu. Hin kadhannu taanaanii ariisaa sangaa ta'a. Sangaa beektu mini sangaan hin ari'a miti saawwa. Hin ari'an jedhama mini. Hin ari'a sangaan. Garuu maaliin godhu sangaan beektu hin ari'a malee. Jabbiin godhataa? Hin godhatu. Kan inni ari'uuf maaliif beektu? Uumamuma isaatiin sangaan saawwa dhalaa ari'a mitiire. Uumama isaatu ayyamaa filaa sana ari'u. Garuu immoo jabbiin immoo hin godhatu. Jabbiin immoo godhachuu hin danda'u. Hin kadhannu yoo ta'e waanuma feenuuf lallabna, waan nutti kennameef lallabna, garuu immoo garaa namaa Waaqayyoon qopheessuu hin dandeenyu. Humni garaa namaa geeddaruu kadhannaa keessa jira. Humni lallaba namaa cimsuu kadhannaa keessa jira. Humni kutaa dubbii Waaqayyoo hiikuu kadhannaa keessa jira. Macaafa qulqulluu maaliin barreeffame? Hafuura Waaqayyootiin barreeffame laata. Macaafa hafuura Waaqayyoon barreeffame gaafa kadhannee hafuurri qulqulluu gara keenya dhufu kutaan keenya sun hiikama laata. Qophee jalqabaa keessatti
nama kadhatu ta'uu dhala. Nama kadhatu. Phaawulos waa'ee kanaati naa kadhadhaa waaqoo dubbisa akkanaa ibsuu jedhe. Dhoksaa dubbisaati akkanatti dubbatutti naa kadhadhaa. Bara keenya lallaboota jira malee lallaboonni kadhatan muraasa. Naa dhiisaa hin beeku saddoo keessan. Barsiisota hin barsiifne dubbii waaqoo jedhantu jira malee mikottu soomaaf sagada walakkaa guyyaa qabannaa wannaa jettee buleessa koo Yesuus xumureessa maaltu na ajjeesedha. Yesuus kadhatee xumureera. Agartee nama raajii dubbachuu bachees ba'u malee nama kadhatee raajii dubbatu nagartu har'a. Isin biraa nagaa fakkaata nu biratti nuti cimaadha haadha koo. Nama dinqii gochuuf as ba'u malee nama kadhatee waaqa akka dinqii godhuu qophaa'ees ba'u nagartu. Kanaaf dubbiin afaan namaa keessaa fuudhamaadha. Waaqayyo ayyaana isaatiin nu gargaaru. Kanaaf nama lallabaaf barsiisaaf qophaa'utu lallabaa ta'uu danda'a. Hubannaa macaafa qulqulluu nama qabutu ta'uu danda'a. Kennaa lallabaa barsiisaa nama qabutu ta'uu danda'a. Macaafa qulqulluu lallabuu barsiisuun itti gaafatama waaqayyo biraa nutti kennameedha. Kan dhageenye nuuf eebbisuu har'a gaaffii hin qabdanii natti fakkaata. Miti? Gaaffii maalii qaba haadha koo? Waan qaban hin fakkaatu. Eesi gaaffii yoo jiraate gaame. Garuu hubatameera wanti naasa'u kun. Sirriitti faadha. Namoonni dhaggeeffatanii yaada laadhaa ishii wanti hin dubbadhu yoo sin rakkise kana laawu tokkos ta'e gaariidha jedhaa ishii waaqayyootu yeroo nuu kenne.